siin jedha jaankee. Gaafa si geggeessu karoora qabadhee ofirraa si fageessuuf miti bar'an jaaladhee jireenya fooyyessuuf kophummaa filadhee. Kophummaan na nyaatee ati akkam garuu nan nyaadha nan dhuga homaa natti hin goruu haadhaaf abbaa kiyyas mana warraan goruu. Manni keenya kaleessa natti dhiiftee deemtee natti dukkanaa'ee dukkanni na nyaatee hin dhuftaan si eega ati har'a geettee. Firiin kee kaleessa natti dhiiftee deemtee ummaan too eessa jettee na gaafattee maalin deebisaaf ree atiyyuu fagaattee. Gaafa na biraa deemtu hin deebi'a naan jettee anaaf ilmaan koo kophatti na dhiiftee siif immoo bariinaan sin beeku naan jettee badii koo barbaaddee sin fedhu naan jette. Badii yoo qabaadhes osoo na jibbitee bakka kaleetitti ana nan dhukkubsu jaakoo dhugatti garuu siif dabarraan ati na darbite akka uffataatti. Anis jira akka jiraadhettu jaantee si galte jedhee yoo namni dubbatu madaa koo dhokfataa akkuma ta'ettu laa'isiin nan ganne jedhee ana kan waakkatu. Akki koo deebi'i mana kee kaleessatti ilmaan kee siyaamaa ummaatiyya jetti badii keen dubbadhu ani nagayatti badii keen dubbadhu ani